Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kee kabajamtoota kiyyaa ni jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii bakkuma jirtanitti nageenyi isin faana jiraatu caaltuun keessan ishee isin jaalattan bareedduun keessan har'a naaf kadhaa rabbiin keessanii naaf kadhaa akka amantaa keessanitti amantaa kamuu haa ta'u naaf kadhaa naaf yaa rabbi laaffisiifi jedhaa haala keessa jirtu hundumaa rabbiin naaf haa laaffisu jettee jirti. Ilmi namaa kamuu waan keessa jiru isumaaf rabbitu beeka. Isin yaadni keessan gara biraa ta'uu danda'a. Gara isin yaaddanis yoo ta'e kabiraas yoo ta'e ani hin beeku dhugaa rabbii beeka. Rabbiin garuu waan isheen naa kadhaa jette kana waan ishee cinqee yoo jiraate rabbiin cinqii sana keessaa ishee haa furu. Rabbiin ishee bira haa jiraatu. Kadhaa fi dhugaa rabbii akka ajaa'ibaa du'aa hinaa gu'aasitiin jettee jirti akka ajaa'ibaa kadhaa fi jechuudha. Shakkina shakkii sirbi tokko ofii kiyyaaf sodaachaa jira beektanii amma gaafa achi caaltuun yoo waa jiraate tarii yoo waa dubbatte viidiyoo ishee gadhumaatti dhaggeeffadhe maaliif beektanii cinqame anillee intala kana waliin yoo ishee waa jette tarii uummanni as deebi'ee haannaa kijibduu akkuma hin jenne alhamdulillah viidiyoo ishee naguma xumurte galata rabbii dhugaa rabbii baay'ee takka itti cinqamaa oole dhugaa dubbachuu fi kadhannaa isheen naa kadhadhaa jette kana waliin saanuu galuu baatus taratii wayii tokko jira Oromoo waa taratee jira gowwaattiin immoo gamnattiin fuurshuu jedhaniitu turani kana jechuun gowwaatti sirrii maxxittiin ta'ifuma baastee kana jira sana jira kana jettee ittimta gamnatti immoo xiqquma itti yoo fuurshite jechuudha handaaruma yoo labde hin galaafi jechuudha. Kanaaf biyyuma arabaatu akka mijatuufiif natti fakkaata isheenis biyya arabaa paaspoortii waan adda baafattee jirti waan ta'eef piroosii sana fixachuuf ta'uu mala. Kanaaf rabbiin naa kadhaa jettee jirti rabbiin kadhaa fi dhugaa dubbachuuf biyya namaa deemtee akka mana ishee ijaarattee jireenya ishee jijjiirtee jiraattu baay'een keessanii waa'ee ishee yuutuubii dubbatte jalatti baay'een keessanii yuutuubii meeqa kaffalaa yuutuubii ati 150 jettee maaliidha kanadha jettu dhugaa dubbachuuf yuutuubii 150 hin bitaa namni jalatti yuutuubii yoo bitattan illee gaariidha dhugaa rabbii keessaafuu ijoollee waayifaa fayyadamtan yuutuubii akkuma isheen jetteyyuu isheerraa bitadhaa fayyadama dhugaa dubbachuuf warri waayifaa qabdan yuutuubiin gaariidha irrumaa odeessaa ooltu akkuma keenya kana oduu keessan qaxqaxqax gochaa ooltu maaltu manatti ashagee isin ajjeese dhugaa rabbii inni akkasii rabbiin haa milkeessuu fi waan hundaayuu rabbiin fiixaan haa baasuuf dhugaa dubbachuuf baay'ee takka gammadee fi jiraanii congratulation waan nama fe'ee fi waan nama gammachiisu fakkaata maaliif kokkolfiti caaltanii kokkolfiti waan ta'eef waan nama gammachiisu argachuuf hin oolanii yookaas immoo gara fuula isaanii dura waan nama gammachiisu jiranatti fakkaata baay'een keessan akka isin yaaddan osoo hin taane akka namni sun yaadee fi akka fakkeenyaaf haalatti isheen jirtu ishumaa fi muktaartu beeka muktaar waliin illee walaafalan iyyuu malee jireenya isaanii hin beeku jedhee yaada. Anillee baay'ee ni gammadee jira waan fuuldura keessan jiru wallaalus haalichi haala nama gammachiisaa fakkaata walumaan isinii gammanna baay'een keessan immoo nagaan si haayikuu jettanii koomendii jalatti dhugaadha ilmi namaa kamuu cinqii keessa jiru nagaan hiikamuu qaba cinqii hundiyyuu hiikamuu jedhama dahumsa bichaa osoo hin taane rakkoon hundi dararaan hundi hiikamuu jedhama jechuudha. Kanaaf ani amma koomentii jalatti nagaan si haayikuu hin jenne akka keessa maaliif isheen ciniinsifachaa jira yookaas immoo ulfaa hin jenne viidicha keessatti waan ta'eef waan isheen hin jenne jedha illee rabbiin si haa gargaaru jedheen dhugaa dubbachuuf maaliif rabbiin naa kadhaatti waan ta'eef rabbiin ishee haa gargaaru. Kabajamtitti jaalatamtitti maatii muktar biratti hedduu kabajaa qabdi dhugaa rabbii inshaallah ani amma akka ishee ta'uuf amala kiyya hin danda'u akkuma ishee ta'a jedheen dadhabee yeroo baay'ee baqa akkuma ishee tasgabbaa'ee haasaa yoon jedhus amalli kiyya shinaan jedhu dhugaa rabbii baay'ee takka kabajaa qabdi maatii muktar biratti dhugaa rabbii baay'ee dubartii kabajaa qabdudha. Muktar biratti illee kabajaa qabdi maaliif kan muktar irratti dubartii fuudhuunsa jibbeef osoo hin taane egaa dhiirri dubartii 2-3 hin jaalata dhugaa rabbii
hin jaalata maaliif qabeenyi isaa yoo isa baase 3-4-5 yoo fuudhe rakkoon qabu qabeenyi isaa baafnaan kun homaa takka rakkoo hin uumu homaa isinitti hin fakkaatiin isiniin jechuu barbaada hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa warri cinqamtanis maal taati ta'a maa inni ta'a maal arguuf jirra warri jettanis immoo hin cinqaminaame mee ilaame akka gootanii mee warri hin cinqaminaame akka gootanii isinii gala haala isheen keessa turte isinii gala waan ta'eef paaspoortii baafattee akka isheen paaspoortii baafattee akka ishee harkaa qabdu beektu waan ta'eef hin rakkatiinaa meesin baay'ee umasaa badaa rakkatiinaa isin hin rakkisiin maaliif beektu ka akka isheen paaspoortii qabdu akka isheen gara biyya arabaa qajeelte beektu an nama cinqummoo dhaboroo viidiyoo jedhu malee intalli takka karaa waasaabbiina cinqite argaa isheeti uummanni kana eeggaddalli jana naan jettanii maasni jechuu barbaada biyya arabaa keessaa biyya hedduu Dubaayii filattanii fi jirtanii guyyaa takka amma garuu achirraa kaastanii nagaan si hayiku jechuu jirtanii rabbiin nagaan geesse nagaan ishee haa deebisu biyya namaa yoo ta'e illee manuma maatii ishee jirtullee rabbi nagaan gara Adaamaatti ishee haa deebisu maaliif Adaamaa hin jirtu waan ta'eef biyya maatii ishee waan jirtuuf rabbiin nagaan illee gara Adaamaatti ishee haa deebisu horii ishee gurgurattee baqa maashaallah iddoo irraa gammadee beeni akkamitti sikkooyi amma namni tokko maa akkami isinii jedhanii miskiina yeroo tokko hordoftoonni kun anaan baay'ee takka garaana nyaatanii dhugaa garaa ka'eemmoo bakkeemmoo mataa uumaa lamatti baaseemmoo du'uunyaa bara addunyaa uumaa kanarra ka'ee uummanni dararamuurra jette barcaaltuun illee nama baay'ee cinqama koomentii jalatti baay'ee cinqamtanii jettee baay'ee cinqamtanii cinqii keessan kan ammoo rabbiin naa kadhaatte isin agartee jirte jechuudha koomentii keessan dubbisaa olti deebisni alaa laachuu haayistu iyyuu malee ilaaltee kolfaatu nama baay'ee cinqamee jira amma yuutuubiin kiyya xiqqoo waan ta'eef muktaarillee argu caaltuullee agartu waan ta'eef amma ka'ee waanuma uummanni cinqamaa jiru kana gaduma oobees miidiyaa kanarraa badu dhugaa rabbi uummanni hammi kun rakka jiru amma hordoftoonni caaltuun nama 40,000 wayi sinii galee hankoon nama 5,000 namni 5,000 kana keessa nama 2,000 caalaan jirtu namni 3,000 uumee jira rabbi warra jannataa haa godhu inna hin cinqaminaa isiniin jechuu barbaada waan namni tokko akka amantaa keessanitti naa kadhaa cinqii kana keessa rabbi na haa furu waan hundaa keessa rabbi na haa furu argisheen isiniin jette isinillee kadhaa fi malee koomentii jalatti hin cinqinaa ati akkasidha moo ati sanadha moo ati kanadha moo jettanii hin cinqinaa dhugaa dubbachuuf maaliif kaan immoo maal jettanii ati kijiba eegalte ati maali eegalte ati sana eegalte jettan dhugaa rabbi caaltuun har'aas ta'e bor isin hin kijibdu isin kijibuullee hin deemtu isin kijibuufillee hin jirtu jechuudha maaliif osuma isheen isin kijibdee yoo akkas jettanii haamilee ishee buusuu hin qabdanii jechuudha jajjabeessaa malee.